Addacha Oromoo. Addacha Oromoo Miidiyaa. Xiyyeeffannoo miidiyaa keenyaa Oromoo fi Oromoo fi Oromiyaa, gadaa fi duudhaa, siyaasaa fi dinagdee Oromoo, aadaa fi aartii Oromoo, seenaa, ogbarruu, amantaa fi dhugeeffata Oromoo beekumsa ganamaatiin guutame dhaloota haaraa barsiisuu fi eenyummaa fi maalummaa isaaniitiin boonanii akka guddatan qooda mataa keenyaa baachuu yoo ta'u, sagantaalee haala yeroo waliin wal qabatan ni dhiyeessina. Sagalee hawaasa Oromoo fi diaasporaa fi uummata keenya biyya keessa jiru waliin qindeessu tokkummaa sabaa fi Hayyoon keenya Oromoo bilisoomee arguu fi Oromiyaan walabomtee Oromoon abbaa biyyummaa akka dhugoomtu sagalee ta'u. Sabni keenya Oromoodha. Afaan keenya afaan Oromooti. Biyyi keenya Oromiyaa. Aadaa fi afaan keenya faaya fi maalummaa keenya. Miidiyaa Addacha Oromoo. Addacha Oromoo Miidiyaa Taasisa. Tole daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan kuni miidiyaa Addacha Oromooti. Har'a sagantaa addaa tokko qabannee isinii dhiyaanne. Sagantaan keenya har'aa kuni sagantaa dhalootaaf jedhu akka haaratti kan jalqabnu yoo ta'u, sagantaa keenya kana keessatti yeroo hundumaa hayyuu yookiin immoo ogeeyyii yookiin beektota Oromoodhaa kallattii adda addaadhaan affeerree waan dhalootaaf ta'u, waan Oromoof ta'u, waan egeree keenya dhaloota qajeelchu irratti marii goona. Akkasumas immoo mariin keenya karaa adda addaatiin uummata keenya biyya jiruu fi qeerroo akka qaqqabutti gara fuulduratti kan irratti hojjennu ta'a. Kanaaf har'a ogeessa yookiin immoo hayyuu tokko nu biraa qaba. Beekaan kuni barnoota gosa hedduu kan baratan yoo ta'u, keessumaa saayinsii siyaasaa, saayinsii hawaasaa, saayinsii dinagdee, seera, heera fi kanneen biroo yookiin kan akka xiinsammuus itti fakkaata. Daran isaan akka gaariitti kan nu ibsu ta'a. Ammaaf isaan wajjin turraa keessummaan keenya Dibaabaa Tasfaayee jedhama. Sana dura garuu waan tokko waan isinii dhiyeessinutu jira. Isa sana daawwannee walitti deebina. Isin beeksisuu fi sagantaan kun bara 2015 OOSA yookiin immoo Waldaa Qorannoo Oromootu waan kana dhiyeesse. Bara san Dibaabaan mata duree tokko irratti waan dhalootaaf ta'u waan tokko dhiyeessee ture. Isa sana daqiiqa lamaan tokko daawwannee akka ce'umsaaf yookiin seensaaf nu ta'u gara isaatti deebinaa nu wajjin tura. Galatoma ol keessa makeenis in hasa'a. Thank you for your obedience, for your respect, for your respect, abiding. I don't know. I'm sure. I just said it from my heart. I'm sure. I just said it from my heart. This is what we are embracing what. Kan hammar atti nu gaadhee kan ora keenya walitti hidhachuu dadhabneeti. Reason I chose this topic because we need a very big solidarity, oneness, tokkummaa, jecha tokkummaa. Jecha gochaadhaan ora keenyaatu walitti hidhanne qaanii hammarraatti qaanoomne turre. It took me 22 years to figure out what happened to humanity. So that's the reason I choose this. That's the reason I choose this topic. Let me give you a few questions that you're going to take with yourself and work it. Tole, akkuma yaadataniif jedheetanii waan kana dhiyeesse egaa ergaatu waan kana dhiyeessite waggaan 5 darbeera 2015 dhiyeessite.
Mee sana dura garuu dhaggeeffattoonni keenya fi daawwattoonni keenya akkasii hubataniif yeroo baay'ee nuti doktora jennaa, piroofeesara jennaa, ati immoo naan hin jedhina sana miti kan barbaachisu jettee diddaa. Kanaaf mee waan irratti qorannaa ati goote gosa barnoota keetii eeriyaan ati irratti ispeeshalaayisdi goote yookiin immoo qormaata adda addaa irratti goote maali mee daawwattoota keenyaaf ibsitaa? Jalqaba waa'ee sagantichaa beeksisuun barbaachisaa natti fakkaata. Sagantaan kun sagantaa dhalootaaf. Dhaloonni kun aadaa wanta dhufuu ani barbaadu tokkotu jira. Wantan hawwu uummata koof. Dhaluma namaaf iyyuu. Dhalootaa fi sagantaan kun kan barbaachisuu fi beekaan qaroon Oromoo isa jala jiru kana attan godhee ol fidata. Gaaddisa ta'ee fi waa muroduu, waa qaruu, waa tolchuu, meentorii gochuudhaan, wal gargaaruudhaan, dandeetti qabnu afaan ol kaa'uudhaan. Kanaaf ani barumsa koo kan ammanumaa ba'ee gaaffiidhuma fudhadheen manaa gadi ba'an. Gaaffiin kun hojii barbaaduu mana barumsaa dhaqee waan akkasii baradheen ittiin buddeen nyaadhaa, ittiin jireenya koo geggeeffadha isa jiru sammuu koo keessan turre. Kanaaf gaaffiin kun baay'ee bal'aas gadi fagaataa maqaa ta'ee fi gaaffii kana deebisuuf tokko gaaffii kootiif deebisuu wanti na barbaachisu maa inni isa jedhu murteeffadhee ganamumaa jalqabee itti qophaa'ee deeme. Jalqaba afaan halagaa kun afaan Ingilizii akka inni qulfii ittiin balbala banatanittan fudhadhee isa sana sirriitti itti qophaa'ee maasterii gochuudhaan murteeffadhe. Fakkeenyaaf biyya kanaan Londaniin dhufee borumtuu isaa kanan kitaaban jalqaba fuudhee dubbisee the art of speaking and the art of writing. Namni itu afaan hin beekin waan adda biraa beekuudhaaf rakkisaadha. Maaliif afaaniin baratta maqaa ta'eef. Isarraa maalittan ka'ee gaaffii nan qabu gaaffiidhuma Oromoorra darbeeyyuu biyyumti kontinentiin Afrikaa kun jedhamtu maa inni rakkinni ishee isa jedhu seenaa isheeti moo rakkinni Afrikaa siyaasa moo ikoonomiksiidha moo maa inni seera moo waan adda addaa isa jedhu gaafadheen kutadheedhuma kana beekuu na barbaachisa. Beekemmoo dhaloota gaaf tokko beeksisa. The Dark Continent isa jedhamu kana jijjiiruu kan dandeenyu dandeettiidhaan. Ibsaan kun ibsaan dhala namaaf. Ifi dhala namaaf dhufe kun Afrikaarraa qabsiifame ta'uu nan beeka. Mee dhaqeedhumaan sirriitti sakatta'ee dhaloota waa tokko benchmarkii lafa kaa'ee fi nan darba jireenya koo keessatti isa jedhu. Kanumaanan jalqaba combined social science waan jedhamu subjecti gosa adda addaa of keessaa qaba. Sociology, economics, governance, psychology waan adda addaa qaba. Combined jechuun foundationii koo kana sirriitti naa mijeessaa jedheetan isa hojjedhee eetuman isa hojjedhu adda biraa undergraduate BA honors political science, philosophy fi history dhaan waan sadaffaas hojjechaan ture. Isa sana yeroo dhumatu amma funyaan naga'e naananii hin finne maleessa lachuusaa fixadheetan
mee turmee jedhee ol darbee maalan ilaalutti ka'ee international relations waan jedhamuun hojjedhe maastersii jalqabaa post graduate jechuudha. Isa booddee international law, isa booddee human right law, isa booddee post colonial cultural studies waan jedhamu film critiques, literature critique, post colonial culture waan jedhamu waama critically dha kun, the critical radical intellectuals waan jedhamantu achi keessatti waan dubbii colonizationii kanaa fi post colonialiin immoo maal taate isa jedhu kan waanii ta'u. Tole bareeda hedduu galatoomi. Egaa akkanatti himtetti tokkoffaa gaafin qabadhee manaayyuu ka'e. Inni tokkoffaani afaan Ingilizii kuni furtuu waan Halo? Freezii godhee ture waan isaan beeku maaliif? Ana bira gaariidha. Okay. Ana bira gaariidha. Manuma gaafan ka'uu gaafin qabadhee ka'e. Gaafin ani qabadhee ka'e inni tokkoffaani afaan furtuu waan ta'eefi afaan Ingilizii sirriitti barachuuf hin deeme jette. Maaliif afaan Oromoo furtuu maaf hin taane tokko. Lammaffaa afaan sana barbaachisaadha furtuudha maaliif tariigaa akkan yaadutti beekumsa guddaan achi waan jiruuf yookiin immoo kitaabileen hedduunis karaa sanaan qorannaan hedduun waan godhameef ta'uu danda'a. Ammoo gaafilee qabattee baate keessa inni tokko maaliif Afrikaan kun iyyuu maaliif daarki kontinent maaliif jedhamte isheen kunii kanneen faarratti ibsaa jette fakkii erga sanaati qormaata goote keessatti kitaabileen barreessitee uummataaf dhiyeessite yookiin dubbistootaaf dhiyeessite jira. Garuu otoo kanatti hin cehin yaa kana naa deebisiiti waan oosatti deebina. Waan gosa barumsa kootiin finne Oromiffaa wanta ati jette kana possibility waa'ee Oromiffaa hin jiru biyya Ingilizii keessa. Kanaafi Oromiyaa biyya Ingilizii keessa hin jira maqaa ta'ee fi ani by the way higher education hunda isaa biyyuma kanatti hin baradhe Addis Ababa University baaloo siifachi hin deemne biyya keessa akkuma high school fixeeniin biyyatti dhiisee ba'e. Erga wayyaaneen galtee hin fixanii barumsa koo. Booddee waanan siin jechuuf jedhu kitaaba ani kitaaba barreessutti fiiguu kana hin murteeffanne etuun qulqulleessin amma calluma jedhee waanuma 100 wanta sharbasharii gad waanii ta'uun wanta klinikaalii taate tokkitti wanta dhaloota keessatti guca balaliitu barabaraan lafa kaa'anii darbuusa jedhu itti bashaachuu itti qancaruu isa kana murteeffadhe. Kanaafan waan baay'ee sakatta'uu deeme. Wanta tarii dubbistoonni namoonni biyyarraas ta'e iddoo adda addaa jiranii maal barreesse laata kitaaba isaa hin argannaa laata yoo kan jedhan ta'eefan si gaafadhe yoo hin qabaanne yoo rakkoo qabu. Waan baay'een jira garuu waanan barreessee lafa kaa'ee yeroo isaa eeggatee ba'a waan baay'ee jabana kee ilaalii jedha beekaan tokko jabanatti waa hojjettu calmadhanii waa dhoqqee dhoobuu miti namni dhugumatti waa kutatee muratee ka'ee jabana isaa ilaaluu qaba. Maaliif warri na dura turanii biyya Awurooppaa biyya adda addaa kana jijjiiranii jabana isaanii keessatti muddamarra ga'etu jira. Maal jechuu kooti ari'atamaa unnecessarily waan baay'eetu gochuu danda'anii potentiaalii isaanii kana kan quucarsee akka jirutti waan isaan keessa jiru galaanni kun tun dhangala'een kanaaf jiru akka malee bakka malee yeroo malee waa of gadi baasanii jechuudha. Kanaafan ilaallachaan deemanii jaarsa qaroomatu na guddise kanaaf ilaallachaa madaalaan deema
yeroo kamitti maal Sodaatte jechuudha. Hin sodaatte jechuudha. Sodaatuun ta'ini yoo waan tokko sochooftee bubbee harikeenii waan akka torneedoo wayii tokko dandeetti akkasii nama qabu isteetii waan jedhamtu kun hin sodaatti. Kanaaf ilaallachaa hojjetta malee callumattee waan masheetti maqaa beekamuu fi artikiliin manaa barreesse Dibaabaan kitaaba manaa barreesse hin jiran sammuu koo keessa baay'ee isarraa ol fagaadhee deemeeraan. Waan guddaan immoo laphee dhalootaa keessatti waan tokko qalama warqeen barreessanii darbuudha waan ani itti xiyyeeffadhu. Wanta dhugaa, wanta dhalootaa dhalootatti darbu, guca dhalootaa dhalootatti darbu. Malee ishee dhumuufuma akka godhanii paablishii 50 paper, 100 paper isa jedhamu kana objection hin qaban warri godhu akkasitti murteeffateera. Garuu ani isa miti dubbiin kan koo xiyyeeffannaan koo waan bishaate tokko waan sirriitti. Anyway, abbaan akkuma qaroomina isaatiitti akkuma bishina isaatiitti deema. Ani immoo dubbiin nariifatinii qaxxaamuran deeminii waan si keessa gashine keessa hin galinii wanta adda addaa Gaafii kana Dibaaba kanan gaafadhee fi tokkoffaa barnoota gosa hedduu barattee yeroo kee guutuu barumsaa fi qormaata irratti dabarsitee wantoota hedduutu si harka jira. Kunneen immoo uummata yookiin immoo dubbistoota bira gahuu qaba. Fakkeenyaaf dhalootan qaruu barbaada jette. Dhaloonni kan ittiin qaran gama tokkooni akeeka fi kaayyoo qaban, mul'ata qaban, ilaalcha qaban uummata isaan dhaloota biraan gahanii dhaloonni sun daandii sana akka qabatuu fi kun immoo yoo barreessan yookiin immoo gama tokkoon egaa miidiyaan Oromoodha miidiyaan bal'aan jiraate yeroo yerootti uummatatti bahanii waan sana ibsuunis carraan hin jiru. Carraan takkittiin turteef jirtu barreessanii biraan gahudha. Fakkeenyaaf waa'ee Oromummaa Piroofeesar Asaffaa Jaalataa yeroo barreessanii yuunivarsiitiitti hannee itti dhokannee hin jirtu isayyuu ijoolleen dhoksinee walitti kennaa turre jechaadha. Maal jedha? Egaa tokkoffaa dhaloonni achi keessa gaafii mataasaas uummata. Gaafiin mataasaa maali? Gaafa dubbiste waa gaafachuu dandeessa. Yoo hin dubbisne waa gaafachuu hin dandeessu sammuun kee duwwaadha homaa hin jiru jechaadha. Kanaaf hayyonni Oromoodha qaroon Oromoodha waan baratan irratti yoo barreessanii dhalootatu qaramaa. Kanaaf dhaloonni waa irraa argata. Beekumsa ati qabdu hin beeknu umriin dhala namaa kun har'a ta'ee bor ta'ee hin beeknu. Sana qabatanii deemuun mataasaatti cubbuun ta'u. Dhugaa keeti waan namni kun itti dhiphatu naa gala garuu waan walakkaa bukoo dhaloota nyaachisuu hin barbaadu. Waan bishaataa isaa nyaachisuu hin barbaada akka Dibaabaatti. Ankoo anatu murteessa bishaatee likkii bishina isaatii anatu lafa kaa'ee ta'a benchmarkii. Ofuma meeku waan yaa ta'u jechuudha. Kuni maal sitti fakkaate baay'ee deeply philosophically ta'uu qabdaati. Maaliifi namoonni impaaktii gurguddaa biyya lafarraa kanatti seenaa dhala namaa kana keessatti lafa kaa'anii darban waan 100,000 miti. Waan bishaataa tokko lafa kaa'anii madeeman tokko lama. Kanaaf badaatti nariifadhu rabbis na gargaara dheenuma yaada ammayyuu ani ganaa nama bishaate jedhee of hin ilaalu. Kanaaf namni dhiifama naafa godhu gaafan bishaate jedhu immoo hima gadi ba'a waan bishaate godhu waan dheedhii yookiin maqaa barbaada mana barumsaatti fiiganii ani Dr. Baluu jedhame kan nuti of ajjeesuuf barbaadu hin jira ta'a. Namoonni ani dhalootichaa fi akkaataan itti ilaaluun qaba. Hundumtuu akkaataa itti ilaaluu qaba. Qaroomina ittiin ilaaluu qaba. Leensiin isaa hammam akka jedhu namni bishaate tokko wuqiyaanosii darbee fagoo ilaaluu danda'a jedha. Isheen hin bishaanne immoo waa xiqqoo akkuma ishee keessatti waa daakan kana ishee even cannot see across the pond jedha. Inna waan dubbii fageessanii arguu fi as fidanii zoomii godhanii lafa kaa'uufidha dubbichi akkasittan ilaala.
Ayyee bareeda mee waan bara 2015 itti deebina waan amma jalqaba daawwattoota keenya daawwachiise keessatti tokkoffaa sababa mata duree kana filadheefan qaba jettee sababa mata duree sana filadheefis nu ibsita. Achi keessatti yeroo jalqabdu waan hanga ammaatti nu gaadi'e embracing one another, solidarity, oneness, tokkummaa jechaan osoo hin taane gochaadhaan osoo walitti hidhamne qaanii hanga ammaatti hin qaanofnu turee jette. Tokkummaan ati baantu jettu kuni tokkummaa isa kamii? Tokkummaa jaarmiyoota siyaasaati moo? Tokkummaa saba Oromooti moo? Tokkummaa beektota Oromooti moo? Yookiin illiitota jennuun moo? Tokkummaa ogeeyyiiti moo? Tokkummaa isa kamii? Tokkummaan ati tokkummaa jettee baay'ee jabeessitee dubbatte suni. Tokkummaan kuni ani umrii 7 yeroon jalqaba reediyoo dhaggeeffadhu umrii 7 yeroo sanarraa jalqabee waa'ee tokkummaa kana nan dhagaa. Anis tokkummaan sirbaa ture, tokkummaan barreessa ture. Tokkummaa jenna. Tokkummaan sabni kun dhabe kaminni? Tokkummaan ati baantu kaminni? Tokkummaan kun hiika dhabe waan mabaqii wayii ta'e sirriitti bishinaan maqaa hin ibsamnee fi yeroo baay'ee waan baay'een calluma jedheeti afarsama. Tokkummaa maaltu fide yoo jettee namni kan tokko isa godhu kan hidda handhuura isaatii walitti hidhu kan akka maastishii walitti hidhu maal yoo jette core value waan jedhamu jira afaan soosiyoloojiitiin. Core value Oromoo. Core value'n olittidha yoo jette common value, core value. Value baay'ee olirraa fagaate qabaachuu hin danda'a namni. Political value'n keef kan koo tokko ta'uu dhiisuu danda'a. Anamma conservative liberal jedhamuu hin danda'a. Yookiin socialistii, yookiin conservative, yookiin green ideology waan akkasii jedhamee hiramuu waan adda addaa qabaachuu dandeenya. Core Oromoo value ni jedhamuun eessaa yoo jettee core value'n Oromoo jalqaba kan inni jalqabu obbeekuurraa jalqaba. Waan Oromoo core value Oromoo jedhamu yoo sirreeffattee beekta ta'e malee waan olitti siidhu sana hin beektu jechuudha. Namni baay'een tokkummaan Oromoo baay'ee maaloodha. Maayinni what is the underpinning philosophical value that binds us as a community, as a cohesive community, to cement solidarity, to cement oneness, isa jedhu maayinni isa jedhu sanatu sirriitti ibsamuu qaba. Obbeekuu jechuun namni waa sadii hubachuu baay'ee barbaachisaadha. Oneness isa jedhu sana, tokkummaa isa jedhu, core value keenya isa jedhu sana sirriitti qulleessee, afarsee, abaqiif sanyii ija adda baasuudhaaf obbeekuu inni jedhamu sun beekumsa guddaa sanarraa jalqaba. Wal'aalummaan wal nama lolchiisaa, wal nama nyaachisaa, waan seexanaa nama hojjechiisutti nama geessa. Plaatoon faa kan jedhan evils arise from ignorance jedhuun. Ignorance jechuun ani immoo definitionii kootiin bowwaa dukkanaa keessa taa'uu jechuudha. Namni ifa argu etuu argu gobaatti hin dirmu.
namni ifa keessa deemu etuu arguu dhagaa dha'ee miilla of hin cabsu. Boolla qotame tokko monqoteen qotte tokko keessa lixee miilla isaa hin cabsu. Kuni universal truth jedhama, self evident truth. Etuu arguu qilee keessa of hin buusu yoo maraate malee namni. Hayyeeti achirratti waan jette itti fuftee waan jette it took me 22 years to figure out what happened to my people jette. Maa inni waggaa 22 maaltu sitti fudhate? Waggaa 22 min obboleessoo. Jetteeti moo achi who are we? What defines me? Badhaasa. Edisi. Who am I? Okay, ati eenyu, ani eenyu, nuti eenyu. Oromoo akka sabaatti akkamitti ibsitaati? Okay ka. Isa kana yoon sirriitti si lafa kaa'eeti hubannoon gaariin dhufa. Sequence qaba, understanding fiduu sequenceedhaan argisiisuu qabda. By the way, communicate yeroo goonu logically coherent ta'uu qaba. Sirriitti flow qabaachuu qaba. Fexxee keefummaa 22 siin jedhu keefummaatuun fiigee calluma dhee harkitti kiliin taane tokko waa masiifachi waanii godheeti isa miti. Dubbiin bishinaan siin jedhu sarraa ka'a. Obbee kun ni jedhamu sun the most difficult thing in life is knowing thyself jedha Thales namni jedhamu beekaan Greek. Obbee kun haa jennu deebii keef sadarkaadhaan sii deebisa. Oromoof Oromummaa gidduu maayinni garaagarummaan. Oromoo hir'uu ta'uu dandeessa. Oromoo haadha keef yookiin abbaa keef ta'uu dandeessa. Maatii irraa fudhatte haadha kee yookiin abbaa kee yookiin haadha keef abbaa kee irraa fudhatte. Ajennu mathematically yoo abbaa keetu yookiin haadha keetu Oromoodha ta'e 50% dha jenne lafa keenya. Oromummaan garuu isarraa adda. Oromummaan tokkoffaa value Oromoo beeku, core value Oromoo kan Oromoo define godhu, kan Oromoo ibsu. Oromoon calluma jedhee akkuma nama tokkootti, akkuma Gumus tokkootti, akkuma Guraagee tokkootti Oromoo jedhamee Oromoodha. Oromummaan garuu identity layerii addaa qabu jira. Value Oromoo. Value Oromoo kana keessa hin quuqamtaa fi hin mararsiifattaa, hin dhimmamtaa, si yaaddessaa, baay'eedhuma dhugaa keessa kee lixee jaalala qabdaa fi hin hammattaa, jireenya kee ittiin geggeeffattaa, jireenya kee keessatti hin calaqqisaa. Arjummaan Oromoo, dhugaan Oromoo, haqi Oromoo, miidhamni Oromoo, bal'inni Oromoo, salphinni Oromoo, muddamni Oromoo, ciniinsuun Oromoo, peeniin Oromoo, dhukkubi Oromoo, beelli Oromoo, ulfinni Oromoo si dhibaa. Dhibee keetii, eelaa keetii, ba'aa keetii. Do you really care about it? In the first place, do you know it? And the second place, do you care about it? Oromoo, Oromummaa. Professor Asaffaa Jallataa robaay'ee ibsu yaaleera. Ani sadarkaa dabraatti geessuudhaaf hojiin koo at a higher level. Angafa kooti Professor Asaffaani umurii abbaa kootiiti. Ani immoo foloorii dabraatti ijaaree darbuun narraa eegama. Kanaaf dubbii bishinaasiin jedhaan. Waan isaan lafa kaa'anirraa un immoo fooyyeessinee build up gochuu. Maaliif
meeshaan jabanni keenya jabana isaanii keessa darban jabanan keessa darbuu jabana adda biraatii faasilitii nu qabnu umurii itti dubbii soquu jalqabne environmentii itti waa jalqabne waan akkasiiti. Kanaaf dhaloonni Sabboonummaa inni fi tokko Oromummaa akkamitti ilaaltamee Dibaabaa? Wal qabsiisiti waa'ee Oromummaa dubbatti. Sabboonummaa fi isan siin jedhe Oromummaan garaagarummaa qabu. heeka Oromummaan Oromoo irraa badda. Oromoo jechuun maqaadhuma ani Oromoodha jedha. Vaaliyuu Oromoo calaqqisiisuu, waan Oromoof muddamuu, waan Oromoof dhimmamuu, waan Oromoof dhibaa'uu keessa kee keessaa si dhikkifachiisa. Jaalala lafa dhufterraa, hawaasa dhufterraa, environmentii keessatti guddatte jaalala argaa guddatte sana. Urgaa argeeffachaa muka kee sana, daraaraa kee sana, qee kee sana, maatii qee abaluu jedhamu sana, waan Oromoo qabeenyaa sana, attachment ati qabdu, affinity ati qabdu, jaalala dhugaa ati qabduuf. Afaaniin atuun ta'in, an Oromoodha jechuutuun ta'in, yoo Oromoon dhiigu, yoo kolfita ta'e. Oromummaan si keessa hin jiru jechuudha. Inni sabboonummaadha moo Oromummaadha inni? Oromummaa isa guddaadha malee. Inni sabboonummaan hindaa'um inni xiqqoo ishee leesar waanidha. Isa dubbii baay'ee Oromummaa jechuun dhugaadhumatti waan Oromoon kee kun Oromoo dhiiguun, Oromoon cabuun, Oromoon beela'uun, Oromoon salphachuun, Oromoon miidhamuun, Oromoon waan inni ta'u kana si quuqqaa kee kanatu Oromummaa consciousnessii qabda jechuudha. Fakkeenya tokko kaafnu dammaan qabe. Sabboonummaan immoo manifestationii isaati. Yeroo argisiiftu hin quuqamtaa dubbii kee keessa kee dhoffatteeti waraabessa environmentii keessa jirtu waan nama ciniin, waan nama nyaatu, waan nama cabsu kana keessa hadhaadhaan gadi qabattee waan si quuqu qabda. Sabboonummaan gaafati gadi baaftuti environmentiin keessa jirtu sun bineensi keessa jirtu si nyaachuu danda'u sun dhufee si nyaata. Kuni namittattiin kun lakka akkasii jedha. Oromummaan garuu sabboonummaatuun argisiisin etuu manifestiin godhini gadi qabattee waa gochuu dandeessa. Yaa kana kaasuu barbaadetanii amma fakkeenya waa sadii Oromummaa sabboonummaa. Oromoon jeneraalii namni tokko dhala Oromoo irra yoo dhalate Oromoodha. Makaasaa ta'uu Oromoodha taanaan gama tokkoon Oromoodha taanaan ati Oromoo miti jechuun hin dandeessu isa tufiin jedha malee. Kuni natural jechuudha, natural inherited. Oromummaan garuu akkuma ati jettee sansakkaa Oromummaa sana, duudhaa sana, aadaa sana, eenyummaa, afaan kanneen hundumaa safuu, hooda, safaffee kanneen hundumaa fudhatee deema. Haa ta'u malee akkuma ati jettu yookaan kan agarsiisuu hin dandeenye yookaan immoo sabboonummaa kan hin qabne kan Oromummaa qaban jiru namoonni. Oromummaa sana guutuu waan Oromoo guutu sana guutu dhuunfatanii isa Oromoo miti beeki. Oromoorra wayyaa guutuu qabu garuu sabboonummaa hin qaban. Sabboonummaan suni balaadha jechaadha. Bishaachuu qabna. Wayyaa Oromoo alaabaa Oromoo waan argisiisu waan akka suurawwan tokko irra ala itti godha. Abboo kun sabboontuu Oromootii jedha namni fiigee kun miiraan deemuudha. Dubbiin akkasumatti obboleessoo. Erbee ofirra kaawwatanii deemuu miti. Onnee kee keessa hadhaa kee keessa maaltu dhikkifataadha dubbiin. Keessa keeti maaltu dhikkifataadhaan. Namoonni baay'een
miiraan deemu reason inni jedhamu kun baay'ee rakkisaadha. It requires a cultivation, meditation, contemplation. Maal siin jechuu kooti amma alaabaa akkasii uffatta wayyaa uffattan etteeti kun sabboonummaa Oromoo argisiisuudha etteeti uleedhaan tumtee caccabsitee maal gooti biyyi sun hin beektaa miti. Magaalaa Finfinnee iyyuu lixxanii jedhamee hin dhowwamne yeroo abaaboon biyya galu hin beektuu dubbii sana. Itu nan dhagaa. Nageenya waan hin jedhe gaafa abaaboon wayyaa akkasii uffatanii dhuftan ammatu namni wayyaa gurraacha calluma jedhee lumuutti isaa uffatee loo'ee dhufee dubbiinsaa namni waan hin godhu. Wantatti sana gaafa argan simboliin sun sodaachisteeti albaatii ofirratti buufti warri kana sodaattu. Kanumaan siin jedha kanaafi wayyicha qofaa wanta emblems wanta wantoota kana argisiisu kana calaqqisiisuu qofaan amma isa uffatee immoo keessi isaa immoo qullaa ta'e immoo hin danda'ama beer. Diinas ta'uu danda'a. Isa uffatee diinni iyyuu dhufee waanis ta'uu danda'a. Maaliif laa intiniin koo dhageessaa amma alaabaa sana uffatee waraqaa eenyummaas baafatee dhufee itti fakkeessee dhufee waa balleessuus danda'a. Kanaaf dubbiinsaa jala isaa ilaaluu nu barbaachisaan siin jedha. Sabboonummaan suni waanii qaba. Oromummaan sun garuu hin ta'u dubbiinsaa akkasitti maaliif beektaa? Dhugaadha. Dhugaa Oromooti. Oromummaan haqa Oromooti. Mirga Oromooti. Ulfina Oromooti. Walabummaa Oromooti. Bareedina Oromooti. Dhugaa sobaan fakkeessuu ol keessan makamuu hin danda'amu. Arjaa taanaan arjaadhuma. Lubbuu kee kennita taanaan lubbuudhuma kee kennita. Erbeeti uffattu utuu hin ta'in keessa keetii jaalala jechuun akkoo gochuudhaam. Yoo namni kee cabu attan gootee lafa jalaan akka inni wal'aanamu goote. Isa kufe meeqa kaafatte? Carraa argatteen wanta hojjettu waan Oromummaa kee kana miidhaa Oromoo kana madaa Oromoo kana wal'aanu eelaa Oromoo kana ba'aa Oromoo kana wanta salphina isaa sana irraa salphisu gochaa keeti Oromummaan sun gochaadhaan argisiifta. Sabboonummaan itti fakkeessuu hin danda'amaan yeroo ayyaana waggaa kana wanta kana ol irra tuttuullatanii deemanii maal godhanii wacabbaranii wacuu maal gochu abboo sabboontuudha kana ilaala argitaa kana gurbattii sabboontuu kana wayyaadhumaan uffadhuun yeroo sana alaabaa sana yeroo hunda akka godhee maal godha isa qofaa miti Oromummaan baay'ee gadi fagoodha. Itti fakkeessuun hin danda'amu yookiin dhukkubsatteedhuma Oromummaan duutaa yookiin immoo gantee duutaan ol keessa makamu dubbichi yookiin dhugaadhuma Oromummaan akka dhukkuba gaarii dhukkuba isa kaleefaa isa tiruufaa maaloo miti isa namni ijaan hin argine dooktarri si wal'aanuu hin dandeenye dhukkuba Oromoo dhukkubsachaa dhukkuba dhalootaa. Tole bareeda. Gara wanni itti deebinaa. Ammas waanuma gaafa sana oosaa 2015 waggaa 5 har'aati dubbatte keessatti what we lack jetteeti waan nutti hanqate jetteeti embracing one another solidarity oneness wal kabajuu waliif iddoo laachuu waan jedhu waan akkasii tokkummaa kanatti. Waliin dubbii keenya yeroo darbee keessatti gaafi namni naa ergetu jira yeroo darbee nuti marii goone keessattuu waan ati jette kan namoonni naa barreessan jechaadha. Caalaa
akkamitti beekan Oromoo tokko Oromoo kaaniin doofaa raatuu oggaa jedhu akkamitti calliftee dhiiftee oggaa walumatti qabee hayyoota salphisu cafaquu callistee dhaggeeffataa turte maaliif akkasitti kana nu gaafattaayi maal jechuudha eenyuun jette eenyu ibsuu barbaadde yaa kana kan itti ceena maalifi waan ati yeroo sana embracing wal kabajuu inni jedhu kuni akkamittiin ibsamaa valuun core valuun Oromoo jettuun sun yoo maal faadha kana mee wal qabsiisiitiin nu deebisi. Egaa kana obbeekuu dhabuurraa namni waa lama siin jedhe maatii keessas hawaasa keessas kun hin jiru namni jedhee amanu nama namarraa ala ta'e obbeekuu jechuun namni maayinni hir'uu maalii qabaa jabina maalii qaba laafina maalii qabaa jedha. Akka jedhamu jecha Ingilizii tokkoon you can only become the master of your life by living it jedha. Jireenyati jiraatte maal argisiisa? Jireenya haqaa, jireenya dhugaa, jireenya dhugaa Oromoo, haqa Oromoo, ulfina Oromoo argisiisu moo salphina Oromoo argisiisu? Oromoo keessa gantuun hin jirtu? Oromoo keessa doofaan hin jiru? Wallaalaan kan miidhamuu isaayyuu kan of hin beekne hin jiru? Kanaaf ragaan koo Oromoo meeqatu halagaadhaaf barabaraan qawwee baataa taankii oofaa xiyyaara balali'aa fi jiraate hin jiru dibaabaatu huumee nan sobee fiikshiniidha kun waan hundumtu Oromoon hunduu argu miti. Abbaan sun of arguu dadhabuu danda'a. Attamittan xiyyaara natti amanee natti kennaa alagaan kun uummata kee dhaqii boombiirra buusii gubi jedhee of gaafatee nama obbareetu hin godhu jedhee xiyyaaratti fudhatee bada. Doofaan innan jedhe sun isa sana yookiin ofittoo garaasaaf jedhee yookiin doofaa ta'uu isaatiin xiyyaara fuudhee boombii manaatti fe'atee dhaqee bakka akkasii dhaqee gubi gaafa jedhaan guba. Oromoon Oromoo gube hin jiru jedha ta'e abbaan si gaafate ammayyuu doofaadha. Mee waan kana Oromoon Oromoo ajjeese Oromoon Oromoo cabse hin jiru jedha ta'e abbaan kana si gaafate. Ofiisaa ofa gaafatu deebii adeeffatu. Ani Oromoo keessaa Oromoon Oromoo cabse, Oromoon Oromoo gurgurate, Oromoon ofittummaa isaa garaa koo malee attamittan dhiiga haadhoo kootii dhangalaasa namni hin jenne. Attamittan uummata koo fe'a. Attamittan baacaa badhaasaa dhaqee ajjeesa. Etuu balleessaan balleessin waan namaa hate miti, seera dabse miti. Dhaqii bakka kana boombiin manarra buusi jedhan irra buusee dhaqii taankiin manaatiin dhayi har'a cabsaa hin jiru bakkan itti ani beeku abbabbaa ijoollee qabduu jennaan eeyyee ijoollee kottaa jennaan obbolaa lama fuul duratti lafa buusaniin darbinee dheengadda. Abbaan kana godhe eenyu? Nama gondoree tokko natti hin fakkaatu. Namuma beekuutu abbabba ijoollee qabduu jedheen. Afaan jaarsi beekuun ijoollee isaaniitti fakkaate eeyyee jedhan jaarsi. Ifa manaa godhiiti. It's very interesting wanni ati amma kaaste. I think waa'ee violence kana waggaa wanni jettu waan dubbiste keessa Milgram experimentii dubbistee natti fakkaata. Milgram experimentiin kuni loltoota irratti experimentii godhe amma waan loltoota kaafte loltoota keessadha percentiin 60 ol otoo du'uu isaallee beeku waanuma ajajaan olii order kenneefiif deeme waan hundumaa godhaa jedha.
Tarii tokko kun dhiibbata innaa laata. Lammaffaa violence kana keessatti direct violence, structural violence, cultural violence, ideological maarreen kun hundumtuu jira achi keessatti. Laata sabni keenya kana keessatti kufee namoonni beekadha. Ati jettuun garuu akka ati jettuun kana substandard gadi galuu ta'uu jechaadha. Akkas ta'an kun. Maaliif amma kiriilfaa gootetti gaafii namtichi hingalaa fedheeta yaada namoonni Oromoo miidhan jettee waan sirriitti gargar baaftee fi ilaame reediyoo pirogiraamii ture biyya jegnaaw saraawitaatiin jedhaniiti baacaafaa badhaasaa dhaqii fanjii kanarra ciisiitii dhukaasii ofii dhuka'eetii loltuun ilaa Jegna jed warri isa godhu hin beeka obboleessu waan godhuuf. Ani garuu ituun sammuu qabaadhee qaroomina obbeekumsa qabaadhee hin dhaqu bakka sanas. Bakka sanas hin ga'u etuun immoo gowwoomee achi ga'ees immoo obbaree qawwee koo fudhadhee bakka itti galagashu qaba. Kanas hin jechuu kooti. Namni kana haaluu Oromoo salphisa jechuun Oromoo isa ajjeesetu, isa cabsetu, isa torcherii godhutu, isa kolaasutu cabse moo Oromoo dibaabaatu isa nama cabse qeequutu Oromoo salphisaan. Namni gaaffii kana si gaafate mataan isaa iyyuu xiqqoo ishee sammuusaa kana ofas akka ta'u. Aniya Oromoon hundisaa Oromoon doofaadha. Oromoo wallaalaadhaan jedhe miti. Maatii keessayyuu doofaatu. Ofittootu jiraan jedhe. Universal truth, self-evident truth jedhama filosofiidhaan. Yoo sadarkaa sana hin dhanne ta'e ofiin sonne ta'e abbaan si gaafate of soqii jedhe. Nama adda biraanis na gaafateera waa'ee kana. Waa'ee booyyee maaloo ani analogically ittan dhufa hin ibsita. Picturii kana peentii gochuudhaan maal siin jechuu kooti. Ani dibaabaan paayileetii ta'ee dhaqiitii uummata Baalee yookiin uummata Arsii, uummata Harargee yookiin uummata Wallaggaa, uummata Jimmaa dhaqiitii bakka akkasiitti boombii tooniin manaa gadi buusinaan jedhanii kana fe'adhee dhaqee gadi buusee jennaani Oromummaan koo isa kamigaa. Egaa namoonni qaroon akkasii, beektonni akkasii, hayyoonni akkasii kuni akka kun hin taane namoonni suni sammuun isaanii agartee sammuun isaanii warri gabroomee eenyummaa ofii mulqanii ormoomanii saba isaanii miidhan kun akka deebi'an, akka saba kanaaf bulan, akka saba kanaaf hojjetan maaltu isinirraa eegama. Gama kaaniin gaafii asirratti liivii kallattiidhaan gaafatan keessaa gaafii lama. Ati beekumsaa fi hiika beekumsaa nutti himte malee fedhiin kee maali kan jedhu nuun ibsine. Namni tokko immoo miidhama Oromoo eega nutti himte fakkeenya miidhama Oromoo yeroo ammaallee keessa jiru duraanillee keessa ture keessatti fakkeenya ala kanatti maal fa'aa gumaachite maal fa'aa goote hawaasa qindeessuudhaan haa ta'u sagalee ta'uufidhaan haa ta'u maal fa'aa goote kan jedhu gaafii gaafataniiru. Gaafii kallattiidhaan gaafatan. Kana lamaa walitti naagafi. Hiika beekumsaa miti obboleessu akka jedhu Gaandiin hojiin kee dubbatu malee ati hin dubbatinii jedha. Ani bakkee keessa deemee nama manaan leenjisee nama manaan morode jedhee hin caraanu hojiin koo dubbatu waan biqila. Yookiin diinas ta'uu danda'a gaaffichi maal hojjeta laataa jedha. Waan an hojjedhu nan beeka ani isa hojii koo kun immoo gadi ba'ee ittiin of beekuu kefummaadhaaf an hojjedha miti. Qaroo jaarsaatu na guddisee qaroomina sanaan an hojjedha waan an hojjedhu. Amma gorsan lafa kaa'aa jiru kun hubannoo of namni akka sakatta'u akka of gaafatu. Ani eenyu maqaan koo kun what does my name signifies? What is my value? Ani eenyu Oromoo ishee Oromoo kan ta'uusaa haadhasaa abbaasaa irraa dhalate. Oromummaa jechuun maayinni dhuguma waan Oromummaa na keessa jiraa? Jireenya koo keessatti nan calaqqisaa? Oromoof nan quuqamaa?
Mee wayyaa birrii 100 bitachuu mannaa kan birrii 10 surree tokko birrii 100 bitachuu danda'a namni tokko qaba horii isaa doolaaraan. Kan doolaara 10 immoo jira. Hundumti ishee moofaadha waanuma ofumaa maqaatti waan gooti. Tokkoffaa warri sammuun isaa kun sirriitti hin bishaanne iyyuu dubbii biraand jedhamu maqaa isaan beekan. Ani hojii koo ta'ee dhaqeen business international global business strategy dhaqee baradheen. Warri business hojjettu kun atta gootee nama goyyomsiti maal hojjetti maayini manni maal fakkaata dhaqee ilaalu deemeen. Namni kanaaf jedheen deemu mana barumsaa. Dhaqeen international businessii baradhee international corporation keessa hojjedhaa jedha. Ammoo ittiin dhaloota ittiin morodaa. Amma gaa vaaliyuun oromummaa isaa dhufa sitti fakkaate. Surree doolaara 100 paawundii 100 bitachuu moo kan 10 bitadhee 90 ijoolleedhaaf dabtara ittiin bituu wayya ijoollee dabtara iskirbittoo hin qabne isa jedhutu oromummaa kee dhugaa kee argisiisa. Deeskii lama ittiin bituu fi wayyammoo ijoollee muka jala teessu yookiin dhagaarra teessee barattu waa gochuu isa kanarraa hir'isu quuqamni oromummaa argisiisuu isa sana obboleessa koo waan asii alaatti itti goggodhachuu miti. Ani hojiin koo ilaallachaa ethical value ilaallachaa hamman danda'u gochaa akka jedhu akaakayyuun koo hamma harki keessan dheeratu hin dhibaayinaa jedha. Jechuun hamma dandeessu. Isayyuu sirriitti of beekuu qabdaam. Hamman danda'u jechuudha. Dandeettii hunduma dandeettiin kee dandeettiin koo harki kee ol qixa dheeraa miti. Keessi keenya garuu keessi keenya akka harka keenyaa kana gabaabbachuu dheerachuu rakkina hin qabu. Hammuma dheeressine dheeressuu dandeessa atis. Keessa koo kana tuulamas Shawaas, Wallaggas, Arisiis irra kanarra darbeeyyuu Somaaleeyyuu Sudaaniin ga'uu danda'a keessi koo kun. Dibaaba mee gaafii tokkoon si gaafadha. Gaafii ati TV isaat wajjin mudde 3/2016 interview ati gootee daawwadheen ture. Interview sana keessatti seenaa irra deebi'anii barreessuun hin barbaadu yookiin immoo redefine gochuun hin barbaachisu. Biyya Itoophiyaa sana keessatti jette sabni addatti yookiin qofaatti kabaja addaa haqaa fi bilisummaa qabaatee jiraate yookiin immoo qofaatti yookiin addatti miidhame hin jiru hunduu walqixxee miidhamee jette. Daawwattoota keenya kana ibsime maal jechuu keeti moo laata yeroo sana keessatti piroojeektii Oroo Amaaraa tokko ture walitti araarsuu reconciliation waan akkasii tarii sanaaf jetteeti moo dhugumatti Itoophiyaa keessatti saboonni biroo hin miidhamne sabni immoo privileged ta'anii afaan isaanii aadaan isaanii eenyummaan isaanii damboobee biyya sana keessatti akka barbaadanitti jiraatan kunoo isumaati amma jettu kana nu ergachaa gowwaa keenya yookiin doofaa keenya ergachaati ittiin nu fixaa turani. Goobanaa warra akkasii keessa tokko qadiida wanna beefaan kana keessa tokko namoota baay'ee lakkaa'uu dandeenya. Maaliif akkas jette maal jechuu keeti kana? Gaariidha. Ani waan amne dubbadhe akka gootu gara fuulduraatti namni of beeku gamaa gamana arga. Gama kana qofaa ilaaltee gama sana gobaa jiru qoraattii jirutu ilaaleen waa tokko bowwaa irra utaaleen gama sanatti ce'oo jette gobaatti dirmuu dandeessa. Contextualization and conceptualization perspective qaba akkatti waa dubbatan. Ani kanan jedhe biyya Itoophiyaa jedhamtu sana keessatti dhugaan ነፃነት ፍትህ ክብር dhugaan haqi ulfinnin jiru biyya sana keessa kaleessas dheengaddas har'as hin jiruun jedheen dubbadheen jalqabe.
Kana waan tokko redefine gochuun barbaachisu hin jedhe. Dhugaadha moo dhugaa miti kun? Dhugaa. Biyya sana keessa haqi jira, dhugaan jira, ulfinni jira. Namni hin kolaafamu, namni biyya sanaaf du'a jedhu hin fannifamne, hin ajjeefamne, hin saamamne, akka qotiyyoo qambarri ofirra kaawwatee warra biyya bitu sanaaf duran dhaabbanne jedhu yoo jiraate fayyaa miti. Warra biyya bitu saba tokko miti. Waanan jechuu barbaade waa'ee saba, waa'ee siistama adda baaseen dubbadden. Waanan jedhe sun miidhaan sabarra ga'e. Siistamni sun immoo dhugaa haqa namaa, ulfina namaa hin eenne jedheen siistamikiin kiritikii godhe. History redefine gochuun barbaachisu nan jedhe haqi dhugaan ulfinni namaa badeera biyya sana keessatti hin jedhe. Amma gaa amma biyya sana keessatti ummanni hin saamamne, ummanni hin miidhamne, ummanni hin qorqamne jira yoo jedhe namni tokko argiu godhe rakkinni hin jiru. Isa intellectually academically waan gochuu dandeenya. Maaliifi hundumatu warra bushu warra nama qorqu kana gabbaraa ashkarii ta'aa fi qotaa fi baachaa fi daakuu daakaa fi ba'aa baachaa fi jiraate. Kun dhugaadhaanaaf gamas ilaalaa warra seenatiif dhiifnaanii kanuma qulqulleeffachuuf an gaafadhe. Kanan siin jedhu qoisiifan fixa. Tole. Isa Oromoo maaraa kee kanaan inni vacuesiidhaanaaf inni waan miti. Waanan siin jechuu barbaadu ani biyya sana keessa dhugaan akka hin jirre dubbadhe. Dhugaan jira Dibaaba Maasobda dhugaatu ture namni naan jedhu ulfinni tureera. Mirgi namaa eegameera. Haqi namaa eegameera namni jedhu yoo jiraate inni kaarikulamii dabraa baadhatee nama deemuudha. Nama of sobdee by the way Socrates namni jedhamu beekaan Greek akka jedhu the most dangerous evil is false self-satisfaction jedhaan. Maaliif dhugaa beekuun oromummaan kun dhugaa beekuu jechuun educated jechuun mataan isaa is to be loyal to the truth. Dhugaadhaaf abbaan koo Oromoo miidhee, Oromoo saamee, Oromoo cabsee, Oromoo dhiiga buusee, Oromoo reebee aangoon qaba jedhee nama miidhee, nama saamee, nama salphisee yoon gadi ba'ee abbaan koo abbaa hiyyeessaati jedhe sobduudhaan barumsi koo kun waan tokko gatii hin qabu. Warra dhugaan relativelyidha jedhaniifu. Dhugaan relativii miti inni warra wallaalota akkas jedhaan. Maaliifi ani Caalaaf Dibaabaan hawaasa Oromoo keessaa dhufe relativii maalii qaba kun? Maaliifin kana jedhe waa'ee miidhamuu irratti gaafa kaafnu miidhamni biyya sana keessatti jira. Garuu warri sirna sana utubatanii sirna sana ammoo isa kaan farda godhatanii koora irratti fe'anii yaabbatanii deemanii dhugumatti kaan wajjin walqixa miidhaman gaafa jenne dhugummaasaa hangam kaasa kan jedhu kaasuuf waan kana irra darbuun wayya. Maaliif seenaa gaariidha waan kanaaf dhaloonni barumsiin jechaa jira. Ilaa levels of analysis jedhama afaan ittiin soqamiyan waan ittiin morodame sectors of analysis ilaa amma miidhaanii maatii adda addaa keessatti ta'uu danda'a. Levelin miidhichaa maayin haa jennu maatii tokko keessa abbaan nama dhuguu nama qumaara taphatu. Namni kun horiin hin ga'u. Namni qumaara taphatu guyyaa tokko horiin ga'uu hin danda'u. Dhaqee gatta maqaa ta'e hin gatu gatuudha bakka qodaa fuutee gatuu jechuudha qumaara taphachuun. Abbaan dhugaatii dhugdummoo at least limitation hin jirti miti reemaarree gaa xarmusii 10 fa'aa danda'een dhugaa namni horii miliyoona isaan mata mannaanatti laatte dhaqee mana qumaaratti gatee deebi'uu hin danda'a sekonditti. Isheen kun garuu digiriin isaa adda adda beektaa.
amma abbaan qumaara taphatee gurra adhamanaa irraa gurra warqee gurrarraa baasee qalabitiitti maal godhe mormarraa baasee dhaqee gurguree gatee dhufuu fi dhaqee namni malakkee isaa sanaa xajjii isaa isheen daadhii isaa sana qemeqqamu digiriin isaa tokko miti. Ammani piraamesisiin koo dhugaan biyya sana badeera. Haqi badeera. Justice, freedom and dignity waan jedhamu. Ay Goojamii freedomii addaa qabdi turte. Dignity adda biraa qabdi turte. Justice adda biraa qabdi jirtu yoo jedhe namni how? Maaliif hundumatu daakee geessa ture. Hundumatu abbaa waanii qallaba ture. Kanaafi maal isaan ciisanyaan turre isaan sirni lafaayyuu garaagarummaa qaba Itoophiyaa keessatti. Baay'ee laandiloo yeroon baradhu Itoophiyaatti waa'ee laandiloo akka carraa ta'ee UNISA University of South Africa wanni jiru kan Finfinnee jiru sanatti torbee lamaa fi leenjooyin waamanii waa'ee moojuliitu qophaa'aa ture. Carraan koo warra garee qoodaman keessaa laandiloo irratti yeroo mari'ataman Profeesar Fissaa jedhama Yuunivarsiitii Maqalee irra dhufee waa'ee laandiloo kanaa hoggaa haasa'u wantoonni tokko tiyooriin kaa'amuu qabu, riitoorikiin ittiin himamu, diiskoorsiin himamuu qabu, sirreeffamuu qaba jedhe. Gama biraa maal jechuudha? Tokkoffaa seerumti lafa Itoophiyaa sana keessatti bulchaa ture gargari. Gultii fi maali kan jedhamu afaan wanniitiin gult and servantii waan akkasii ture. Isaan kana keessatti warri kaabaa lafa dhalootumaan akaakilee irra dhaalaniitii fudhatu. Kibba Oromiyaa dabalatee garuu lafa dhufanii irratti safaraniiti ati lafa wajjin meeshaa uummata sanaa taate warra si butusanii. Warra si bulchuu, warra bulchuu maalitti si bitu, si qorqu, si nyaatu, si ergatu, humna kee, qabeenya kee waan ati oomishtu waan hundumtuu harka isaaniitti jira. Ati meeshaa isaanii taate jechaadha. Akkamitti kunii fi warri Gondor, even Tigraay dabalatee adda ture jechaadha kan isaanii warri kaaba Itoophiyaa kun. Gama kaaniin waan kana eega kaasneen kaasnaa fakkeenya fi har'a gaafumti Oromoo kunuu xixiqqaachaa dhufee seenaa Itoophiyaa sana redefine godhamaa jira. Redefine godhamuu qabu jettee garuu redefine godhamaa jira. Maal jechuu kooti? Nafxanyaan waan fudhatee dhufe qaba. Nafxanyaan yeroo Oromiyaas ta'ee kibba Itoophiyaa kana warra gabrooman yookiin immoo warra caban kana gaafa cabsaman yookiin koloneeffatanii meeshaa qabatanii dhufantu jira. Meeshaan kuni aadaan kan Amaaraati, eenyummaan kan Amaaraati, afaan kan Amaaraati, amantiin yeroo sanatti amantiyyuu an Amaaraatti jedhanii ibsan isaan. Of course amantiin Ortodoksii kan dhala namaa guututi. Garuu isaan akkasitti fudhachaa turan aadaadhaan walitti hidhanii waan jiruuf jechaadha. Kanaaf jara sana Oromoonis isaanitti yoo dabalame Amaaruma ta'a. Eenyummaa isaa ganee maalummaa isaa ganee Oromoomee jechaadha. Abashoomee jechaadha. Har'a isa kana hundumaa gatanii nafxanyaa jechuun abbaa fedhe haa ta'u hanqawwee qabatee si reebuu waan just diminishing the definition of nafxanyaa. Kanaafi dhugumatti kabajaa fi miidhamni wal qixxeedha jennee akkamitti ilaallare? Ilaamee caalaa koo ani higher levelii deemaan jirani waan an barsiisu kana keessatti ilaa. Ani isa namni irra deddeebi'ee dubbatu kana miti dubbiin koo waan ani deemuufan qaba. Dhaloonni akka hubatanii gaafadheen waan kana. Ani systemic analysis. Feudalismiin tureera moo hin turre? Slaveriin tureera moo hin turre? Capitalismiin dhalateera hin dhalanne? Primitivii moo primitivii isa jedhu anthropologically, sociologically, politically, philosophy waan sadarkaa adda addaatti ilaalee tan sitti dubbachaa jira. Ammani feudalismiin hin turre namni qotee abbaa lafaa fi waa geessu hin jiru namni yoo jedha ta'e kun false self satisfaction. Maaliifi hundumtuu abbaa lafaaf gabbaraa jiraatee iyyumaan biyya kadhattu kan godhe sistema biyya sanaati. Biyya kadhattu biyya barabaraan kadhattu. Biyya barabaraan ummata beelessitu. Etuu qabu.
Siistama sanaan kritikii kanan godhu. Kanaafi miidhaan hundumtuu wanti principles of justice jedhamu, freedom jedhamu, dignity jedhamu kun injiruusa jedhu kan irratti rarra'u koo. Maal jechuudha kun? Justice by its definition is rendering what is due to everyone. What is due to you? Isa sitagabba'u. What is due to you? DUE. Maal jechuudha kun? Wanta siif hin tagabbane sa'atii 2 hojjettee kan sa'atii 10 naa kaffalaa jechuun dandeessu market value jiruun. Yommuu sa'atii 2 sana keessatti baay'ee productive taate reward argachuu dandeessa. Haa jennu sa'atii 2 hojjettee ati kophee 10 hojjette. Inni tokko immoo kophee 5 hojjete sa'atii 2 sana keessatti. Amma gaa abbaan si hojjechiisu kuni siif caalsisee waa reward si kennuu danda'a. What is due to you? Ajennu sa'atii 2 sana keessatti birrii tokko isinii kennaa jedhee lachuu keessan qacare. Siif immoo maqaa dabilii goote yeroo sana keessatti. Yeroo keenya kana attamitti dhimma baana? Dandeettii keenya kana attamitti dhimma baana ni jedhu sun reflectionii barbaachisa. Okay. Biyya dhufne sana keessatti akka jiru ana አንድ ሳንቲም አይጨመርልኝ ምን አለፋኝ jedha. Principally ethical code of conduct, core value nama sana argisiisan. Dubbii gochuu isa jedhu sincerely gochuun qaba ku responsibility kooti. Wanta hiyyeessa kana ja'a rakkisaniif hin qaban sa'atii 6 keessatti hojjedhee nan fixaam namni jedhu. Value keetu si murteessa. Waan ansiin jechuuf jedhu isa dubbii namni irra deddeebi'ee akkas jedhe tun ta'ini miidhaan tureera kaleessas dheengaddas har'as jira. Isa kan keenyaa yoo jette siistamni dhufee nurratti ijaarame namumaa fi lafatu walitti qabamee abbaa bitu sanaaf kenname. Inni isa adda godhe. What is the uniqueness of Oromo operation? Yoo jette isa analyzing godha. Uniqueness isa warra kaanirraa adda kan godhu. Warri sun tole garanatti deebina waanuma amma kaaftee fi kan yeroo sanaa walitti finnaa. Waa'ee dignity ammallee kaastettaa, waa'ee value kana moral duty kana kaaftettaa. Ogeeyyii Oromooti yookiin immoo beektota Oromootiin wanni haasaa yookiin immoo jechama Albert Einstein bu'uura godhattee dirqama keessan beektuyi. Dirqama keessan immoo baataniitu gaafii lamaan gaafadha jettee gaafattee ani booyyeedha moo wangoodha moo nama moo ani eenyu nuti eenyu jennee gaafachuu qabnaa jettaa. Gama kaaniin egaa waa'ee safuu, waa'ee hoodaa, laguu, seera, aadaa waan kana xiinsammuu keenyas jettaa. Waa'ee namoota ogguu ibsituu waraqaa ragaa eebbaa osoo hin taane sanaan dura waan addaa qabna nuti. Namni mana barumsaa deemuu irra kan jedhurraa kaaftanatti fakkaata. Egaa sitti humnaa ibsuu danda'a. Kanaaf sana wanta qabnu sana hangam beekna, hangam jabeeffanne kan jedhullee akka gaafitti kaaftaa. Kuni maalirraa akka ka'u nu ibsitaa. Gama kaani waa'ee dignity, humility kaafteti, the worst calamity that can befall a nation is disunity. Ahmed Karzaabii kaaftee. Orma miti keessa keenya haa sakattaanu waan barbaannu waan dhabneefi ulfina barbaannu bilisummaa barbaannu waan dhabneefi lagatu singaadi moo doqnummaatu singaadi moo garaa keessan immoo wallaalummaa keessan immoo doofummaa keessantu singaadi moo beekumsa hin taane argattanii carraa argantattu singaadi moo uummata Oromoo waan singaadi beekiti deebii deeffadhu. Egaa asirraa ka'eetiin gaafii tokko si gaafadha akka qaroo Oromoo tokkootti Oromoo maaltu gaadii hangaarraa gabrummaa jala teessise? Aboo
lecturer waggaa kudhanitti Finfinnee ol kaafte ani ko dubbii isaa difinii isaa lafa kaa'e bar. Mee waan namni tokko jedheni si dubbisa dubbii waan xaxaa sana keessaa beektota Oromoo isa jedhu sanaaf. Namni Jacques Diplichin jedhamu akkas jedhaan Afrikaanonni jedha. Africans are incapable of recognizing knowledge coming from their own backyard because they had been trained to despise it. Isa kan saanii isa qeesaanii jiru sana soquu dadhabuu maaliif isa hubachuu dadhabuuni akka isa sana tuffatan akka isa sana gatii dhabsiisan godhaniiti leenjifamaniiti kan inni kanarraa dhufe kan isaan recognize gochuu dadhabanii jedha isa qeesaanii. Oromoon obbeekuun waan saatiin etuu soqame etuu waan saatiin morodame gatii guddaa kenneefi isa oromummaan siin jedhu sana. Ishee ala miti isa keessaatu soqate etuu isa dilbii gashate hin dhimmama salphinan dhaqu hannan dhaqu cabsuu hin dhaqu halagaa jala deemuu hin dhaqu doofaa ta'ee ba'aa namaa baachuu hin dhaqu ulfina koofan hojjetadha jedha. Qeekoo maasii koon soqadha jedha. Qeekoon bareechadha jedha. Qeekoon qotadha jedha. Qeekoon facaafadha jedha. Qeekoon aramadha jedha. Qeekoon itti soqadha jedha. Itti soqachuu jechuun isa kan keetii kana guddifachuu jechuudha. Isa kan keetii kana baay'ifachuu jechuudha. Isa kan keetii kana kunuunsifachuu jechuudha. Maal jechuudha kun? Warri beeke etuu isa kan saatti soqate etuu qeesaatti soqate kanaafan barumsa dhalootaaf sagantaan jedhu maaliif isa kan keenyaatu itti soqanne addunyaa beekuun cubbuu jechuu koo miti beekuu qabna isa kan keenyaa akka jibbinu akka tuffannu nama tokkotu yeroo hundaa naqeeqa. Ati waa'ee madoqqee biyya sanaa waa'ee soquu waa'ee qotiisaa haasoftaa jedha. Isa kaman haasa'aree ittiin jedhan immoo already despise godheera jechuudha namni kun. Namni kun amma garuu har'aa bakkee keessa deemee akka sa'a mar'ata. Maqaa qaba, sartifikeetii qaba. Amma dooktara jedhamutti of ajjeesuu nama ga'e. Nama eetuu dooktar Abaluun jedhaminan du'a laataa jedhee sa'aatii 20 wanta maqattii sana qofaa namoota akkasiitan kanan yaa beeka Oromoo mana barumsaa dhattee sartifikeetii argatteetta maqaa argatteetta hin soottaa kan kee gatii qabdaa fi an obboleessa koo sinni koo kusaa'ee kosorruu an keessatti guddadhe sana baay'een mararsiifadhaan. Jetteetta achuma irratti iyyuu yeroo dhiyeessitu waan jettee jirtu yuunivarsiitii keessa hin taa'ina deemaa uummata keessan barsiisa dammaqsa seexaa fi haamilee ta'aa fi wanti barsiifamu kun garuu maali wanni inni barsiifamu amma fakkeenyaa fi tokkoffaa waan jette qabda mana barumsaa otoo hin dhaqin dura waan qabnu jira isa iyyuu hin beeknu jette. Isa sana yoo hin beekin maal dhaqee barsiisa. Beekumsi kun beekumsa lammii balleessutu jira. Beekumsa lammii qaruu fi egeree isaa bakka tokkoon ga'u jira. Beekumsi akka inni booji'amu taasisu yoo ta'e hoo? Beekumsi guddaan jalqabaa of beekuudha bar. Mana barumsaa dhaqanii filoosofii digirii argachuu namni sana hin qabne kan of hin beekne kan ormi baay'ee maaltu jira beektaa wanni tokko dhiifama naa godhiiti. Jibicha beekta miti yookiin dibicha wayin fana jechaadha korma kan hin taane. Nam beeka yeroo leenjisamu isa beeku jirmi leenjifama. Baadiyyaa keessatti yeroo leenjisanii jirma guddaa gudeelcha guddaa itti fe'aniiti
gara ilaal ogguu isa leenjisan kana gara dibichi sun yookiin immoo jibichi sun barbaadutti osoo hin taane abbaan leenjifatu sun kan qochisiifatu sun qonnaan bulaan suni gara inni barbaadetti bitaatti akka inni leenjuu barbaadamoo mirgatti akka leenjuu barbaadamoo dheeti ofii isaati leenjifata. Amma gaa qotiyyoo isa dandeettii qabu wajjin isa leenjifame wajjin leenjifama barqofaa isaa miti kan akkam beekutti. Naannoo itti dhaladhetti dura anjaajillaa jedhama yookiin gudeelcha guddaa kan itti faanii torban tokko baateetuma fiiga. Qofaadhuma moo? Qofaadhuma torban tokko baatee fiigaa sana booddee torbee tokkoon booddee gara inni itti leenji'aa ture sanii fakkeenya yoo gara mirgaatti ta'e anjaajillaan suni gudeelchi suni asirraan rarra'a. Yoo bitaatti ta'e akkanatti asirraan godhaniiti isuma baatee fiiga oolaa isumaan nyaata isumaan onneedha galgala irraa buusan hoggaa boqatu. Ganama immoo itti deebisan. Torbee tokkoon booddee immoo sa'a qonna beeku kan araashii yookiin immoo akka gaariitti qonna beeku bareeda sanii walitti fe'anii egaa warra rakkisaatumaa yoo feeteen ciiftii jibichittiin akkas godhani. Egaa vaariyeeshinii jira beektaa kana gaa dubbiin. Ani immoo kanan beeku dibicha sanaa fi isa leenji'ame qotiyyoo ol bukkeetii godhaniiti inni suni waanii gochaa kakkabeebsaa waanii godha. Waanan siin jechuuf jedhu warra beekaadhuma kanan qeeqe mataansaa isa modern educationii dhaqanii beekaa fi doofummaa fi beekuu gidduu adda addummaan jiru isa ga'a. Maa inni amma mana barumsaa dhaqee ani Masters of Law wayi tokko fudhachuu danda'a. Wanjalanya makichaa heeg maaloo fitaabeer maaloo jedhaan vaaliyuu dhala namaa kana tun sirreessin maqaan doofaa ta'eef eekoo shaneenoo eekoo oneegnoo eekoo maaloodha jedhanii amma gaafan daanyaa ta'u yookiin jaaj gaafa jarri kun dhufanii ija sana isa jarri natti maniin malee nama kun akka seeraatti haqi nama kanaa dabuun qabu jedha namni obbeeke namni gamaa gamana arge namni kun haqi isaa sarbame ituun balleessi maqaa itti dhoobanii oromoodhuma maqaan ta'e yookiin sumaalee maqaa ta'ee fi balleessuudhaaf fide abbaan fide kun mataan isaa seera dabseeratti gaafatamuu qaba jechuun qaba. Namni obbeek enlightened mind. Seerettiinuma dhaqee mana barumsichaa dhaqee wanta itti fudhadhee shoomata naa kennamtu fudhadhee taa'achuun waan seericha sanaa wanjalinyaa maqichaa maaloo sanaa wanta kiriminaalloo maaloo sana waan ta'uu danda'a. Inni maalirraa madda beektaa dibaaba si caalallee hin beeku seerri Itoophiyaa fi heerri isheen yeroo dhiyoo hojjetamtellee isa dhiisi. Seeronni biyya sanaa civil codes, criminal codes, procedures yoo fudhatte most of them codified osoo hin taane imported ta'an. Akkuma jiruun fakkeenya civil code yoo fudhatte French law dha baay'een isaa akkuma jiru jecha hubadhu qaroomina uummata kana jidduu jiru legal practice isaan jidduu jiru custamiin keenya aadaan keenya akkatti namni badii yoo balleesse adaban sirreessan otoo jiru namni waan namaatti darbe akkatti sirreessan otoo jiru sana hundumaa darbatanii gatanii waan uummata sanaaf haaratu achi dhaqe practice gochuuf isa dhiba kanaaf waan itti kennan sana dubbiseetuma hojiitti isa hin dhiba baay'ee rakkisa. Kun sirrii miti kana wanni interpretationii isaa mataa isaatti akki warri Faransaayotatti qopheeffatanii fi biyya isaatti qophaa'ee sirriitti waan redefine yookiin review waan godhame hin qabu jechuudha kanatu balleesse. Kana isaati irratti dubbadheeran ilaa wanta Affaar beeku wanta Oromoon beeku waan Guraageen beeku waan Walaayitaan beeku fuudhanii koodifaayi gochuu dhiisanii waan adda biraa fidanii itti fe'an. Anamma dubbii kottan sii deebi'a. Etuu qe'ee keenya soqanne isuma sanayyuu ani mana law schoolii gaafan deemu waan nu gaafatantu jira. Nama tokkotu dubartiidha. Maal jette sitti fakkaate? Do you need a good law or a good judge? Ilaalaa ligaa deebii baay'ee seera gadheen barbaada namni jedhu maal jedhama kun
Daanyaa abbaa langaa moo abbaa seeraa jedhama afaan keenyaan? Abbaa seerati yookiin abbaa murtii. Abbaa murtii gadhee moo abbaa ennaa dubbii isaa qisirtee nutti himte beektaa? Ilaagaa sammuu daa'imaatiin seera gaariin barbaade jechuun danda'a. Kanaafan dubbii qancaruu akka jette nama Lord Denning jedhamu beekamaa tokko jira biyya kana. Baay'ee nama feemasummaan isaa isa selebriitummaa ishee keef jedhan kana miti. Akka jette barsiistuun keenya kun. Give a Lord Denning a poor woman with a bad law, he can make a miracle jette. Jaartii iyyeettii tokkoo fi seera badii tokkotti kennaa miraakilii ta'ammirii ittiin hojjetette. Namni kun kan si dhibu hierarchy of court waan jedhamu jira addana. Inni isa olii presidentii jiru sana eeguu qabda. Common law sistemiidha maqaa ta'eef. Namichi kun didee waan meeqa mormiidhaan revolutionary waan ta'e hojjete value define isa godhu. Namni seera Ingilizii barate, I'm sure internationalism baratu jedheen yaada. Namni seera Ingilizii barate waa'ee nama kanaa hin dhaga'inni mana law schooliitii ba'u hin jiru. Maaliifi namichi kun challenge godhe beektaa seerumayyuu waanuma namni lafa kaawwatte by the way unjust law is not a law but a corruption of law jedhamee lafa kaa'amee jiraan. Legal theory keessatti waan ilaaltu. Maa inni Lord Denning jechuun wanta jiru defy godheen. Maal jechuudha? Gadhee waan badii isaa hojjete miti. Ittiin corruption ishee akka biyya keenyaatti ittiin horii saamanetu ittiin qabeenyaa horatan miti. Dhugaadhaaf dhaabbate yaa. Namni iyyuu dogoggora. Hindi dansiin jedhamu higher authority isaa ol jiru challenge godhee ulfina guddaa argatee darbe namichi kun. Challenge yeroo godhu challenge doofaa miti. Challenge wal'aalaa miti. Qaroomina irratti value dhala namaa irratti hundaa'ee hojjete namichi kun. Amma isheen kan keenyaa kun adda adda hafiddu. Amma Oromoon soqame. Ammatu har'a Chief Justice jedhamee achina kaa'an yenaan. Supreme Court Presidentii jedhamee dibaabaa achi kaa'anii. Akkuma isheen itti becebbechu kanatti dhaqee dubbii waan godha jettee ilaaltaati. Ani koo dubbii soqadde argee. Gochuu dandeessa. No. Optioniin isaa jira. Yookiin hattuu ittiin waa biyya saamuu danda'u. Yookiin immoo haqaaf dhaabbadhee kuni haqa kun dhugaa namaati. Obbo Dibaabaa wanni fakkeenya fi maaliifin gochuu dandeessa siin jedhe atuu jetteetta biyya sana keessatti sirni ijaarame sirni haqaa hin jiru jette. Bakka sirni haqaa hin jirretti namni haqaa bakka hin qabu hojjechuu hin dandeessu jechaadha. Yoo achi teessee inuma dhiistee deemta malee hojjechuu hin dandeessu haqaafan jiraadha taanaan. Fakkeenya fi isin biraa amma obbo Tashaalee Abarraa beektaa. Obbo Tashaaleen kan ogeeyyii isa wajjin hojjechaa turan hedduu wajjin haasofsa isa turan yeroo legal practice ba'ee haqarraa nama hin dabne jedhan namoonni maqaa isaa yeroo natti himanii. Kanaaf hojjechuu hin dandeenye jechuudha. Lammaffaa immoo sirni Itoophiyaa sunii fi seeronni irra haasofnu kun hundumtuu sin fakkaatu uummata sana fakkaatu tarii dhumarratti gaafii tokko si gaafachuun kun oolu Oromoo akkamitti argitaati Oromoo kana fi Oromiyaa biyya taatee nagaadhaan jiraattu fi dandeessee biyya bilisa taatee jiraattu Itoophiyaa sana keessatti sirnoonni kun hundumtuu akkuma jiru ta'ee waa goggodhanii sirreessanii argita kan jedhu sin gaafadhee qopheeffadheera garuu hin ta'u kanatti jettuu fi sirnicha si dirqisiisa yookaan hin dhiiftaa yookaan waan siin jedhan goota jecha. Ilaamee kanan quba qabu abbaa seeraa abbaa murtiiti jettu kana nama reebanii caccabsanii ija kootiin argeera. Abbaa sanarraan dhageetu hin ta'in nama tokkotu nan badee namni kun lubbuun jiraa jedhe argee. Biyya Ameerikaa gaafanii osaa adeemu sanan argee.
namni kun waan inni ta'e beektaa jedha. An nama sanas hin beeku. Isanatti mus hin beeku, isa ta'es hin beeku. Garuu mucaan bakkuma dhufe bakkuma sana kan inni waan ta'e mucaan kun mataa qabatee nan badee lubbuun jiraa jedhe tumanii caccabsanii ajjeesanii daanyaa ture maaloo dhanaan jedhe. Argitaa? Egaa namni dhugaaf deemu akkas ta'a. Namni keessi isaa soqamee dhugaa Oromoo. Dhugaan Oromoo dhugaa dhala namaati of keessaa qaba. Overlapping value waan jedhamu jira waan dhala namaa. By the way, kanarratti briefly waa sitti maal. Oromoo Oromummaa, nama namummaa, hawaasa hawaasummaa. Human being and being human adda adda. Human being jechuun quality mataasaa ta'e qaba. Being human jechuun value namaa. Sympathy, compassion, caring heart, consideration. Nama namaaf dhimmu, nama jaalala namaaf qabu, nama namaaf muddamu, nama nama jaallatu, nama namaaf yeroo hundaa garaa bal'atu. Kana jechuudha. Namni immoo oluma qixa ol fakkaataa, physiologically ol fakkaataa. Garuu value inni ittiin jiraatu value sanatu adda baasa. Arjummaasaa, gaarummaasaa, dhugaa beekuusaa, haqa beekuusaa, mirga namaa eeguu, kabaja namaaf qabaachuu, nama danda'u tolerance. Bakka namaaf kennu hir'ummaasaas beekee namnis akkuma koo hir'uudha nama jedhu. Kanatu being human jedhama. Maal jedhama? False individualism and true individualism waan jedhamu jira afaan filsafnaa keessatti. False individualism jechuun absolutistii dhuma yaardistikii ta'uu. True jechuun immoo anis hir'ummaa qaba. Anis absolute waan jedhamu hin jiru jedhee hir'ummaa sana immoo nama adda biraa irratti guuttata. Kabaja nama isa waa hubachiisuu danda'u jala taa'ee irraa fudhateeti ishee hir'uusaa kanatti daddabalata. Akkasitti olii daddabalaa olii guutaa malee yoo bilisa hin qabaanne olii guutuudhaaf tooppaapii olii gochuudhaaf mirgi hin jirre yoo bilisummaa akkasii hin qabaanne hir'uu taanee hafnaa jedha beekaan tokko. Kanaaf maal siin jechuu kooti? Atuun goota jechuun hin murteeffatta gaa. Amma gaa dubbitti mashee shiroonni dhaabbateedhaan sana moo dhugaaf dhaabbadhee reebamee caccabees du'uu lubbuu kunan kennaa jedhe murteeffata isa jedhu daalamaa jira gaa. Inni gaa sirnuma sana tajaajiluuf qophii ta'uu mataan isaatti of kenniteetta. Maaliif jennaani fakkeenyaaf seera Itoophiyaa isa yeroo baradhu an dirqiin hin baradhu fiigooti. Wanni personaalillee kan goone barachuu qabdaa namni keenya hidhamaa jira maarree ta'uu qabdaa deemee dhaabbachuu fi qabdaa naan jedhaniitiin namni firri jechaadha. Tasuma fedhii waan ittiin qabne baradha. Ani waan kanaan tasumaan hojjedhu waan nan fakkaanne hin hojjedhu. Ani isa dhiisetiin baadiyyaa keessa deemeen gadaa keessatti seera kamittiin bulla kan jedhu qorachaa tureen. Garuu fedhuma achi otoon taa'ee eega jettee warra sanaa fi filannoon biraa hin jiru. Maaliif gama tokkoon amma ilaalcha wanni hundumtuu ilaalcha irratti hundaa'a. Itoophiyaan sun biyya kiyyattee yaadda taananii dirqama akkuma taane sirreeffannaa itti yaadda. Biyya kiyyaa miti biyyi koo kan biraati biyya kana dirqinan keessatti hidhame yoo ta'e garuu hidhaa sana cabsita jechaadha. Kanaaf qabsoon Oromoodhaas kan jalqabe natti fakkaata. Murtoo gara dhumaatti seennee jirra gaafii laman gaafadhaa tokko isan dura si gaafadhe itti deebi'a. Saba Oromoo kana Itoophiyaa keessatti akkamitti argitaati? Akka saba Itoophiyaa sana keessa uummatoota kaan wajjin jiraatu gara fuulduraatti jiraatutti rakkoo jiranii irraa sharafanii yookiin furanii just afaan bara kanaatiin Itoophiyaa dimokiraatofte keessa jiraatu moo biyya mataa isaa ijaarratee kabajaadhaan haqni isaa eegamee bilisummaan akka jiraatu argita. Lammaffaan gaafin kiyyaa kan dhumaati kuni waggaa 5 dura presenteeshinii ati dhiyeessite akkasumas immoo namoota baay'ee hayyoota ogeeyyii hedduutu dhiyeessan. Har'a dhaabbadhuuti waggaa 5 dura wanni jedhame sun.
Maalirra jira? Ilaalchati barumsaaf qabduun xiqqoo sirreessa akka edukeetarii tokkootti. Environmentiin keessa jirru murteessaadha waan baay'eedhaaf. Garuu unis immoo akka jedhamu afaan Ingiliffaan either you influence your environment or your environment influences you jedhu. Environmentii keessa jirtu keessatti impaaktii uumuu dandeessaa, innis immoo impaaktii sirratti uuma. Haa jennu mana barumsa mana law schoolii gaafa deemtu mee seera biyya haqi hin jirre kana keessa akkuma fedhe hulluuqee waama xiqqoo isheellee ispaarkii xiqqoo ishee tokko godhee nan yaala jettees immoo murteeffachuu hin mala. Etuu beektu etuu dabe wanta muddama nama dhiphina jiru badiisa jiru tu argitu kanuma keessatti immoo mee dhaqee man xiqqoo ishee mukukkula xiqqoo tokko ta'uu nan yaala jettee ofirratti murteeffattee deemus hin malaan. Cubbuu miti kun maa inni environmentii keessa jirtu waa'ee haqaate yeroo hundaa keessa kee keessaa kan si dhiphisu kan si yaachisu mee dhaqee dhumanii seeratti mashee jirtu waama jirtu hojiirra ooluu isa dhiiftu maal isa ta'u garuu mee waanuman immoo itti guddadhe waanuma qarooma koo waanan fudhadheetti waanii ta'e kanaan immoo itti yaaleen waa tokko mukukkula xiqqoo tokko ta'ee darbaa guca ta'uus kanuma keessa dukkana kana keessa guca ta'uun barbaachisaadha. We need to dare jettee immoo murteessuun kun dogoggora miti. Gowwaa ta'uu miti. Maal kaleessarraa barachuu qabnaa bari Dibaaba. Laal kaleessarraa hin barannu yoo ta'e akkuma ati yeroo darbe jette sani kaleessarraa barachuu jechuun maal jechuudha? Biyya sana keessatti sirni Oromoof ijaaramee hin jiru. Sirni Oromoo keessummeessuu hin jiru. Sirna kana keessatti waa'ee barumsaa rakkoon qabu barachuun beekumsa qaramuudha. Nama beekutu waan hundumaa hubachuu danda'a. Mana barumsaa keenya tokko irratti maaltu barreeffamee ture yeroon mana barumsaa deemu galgala ganama laalaa waa barachuun ila banachuudha jedha Booranatti. Waa barachuun ila banachuudha. Sana nan hubadha garuu sirna sana keessa galeen jijjiira kan jedhudha kana nani hin fudhanne. Ilaamee caalaa koo na dhaggeeffadhu sirriitti. Dhaloonnis na dhaggeeffatu. Maqaa dukkanni jiruuf ibsaan barbaachisa miti. Akkasi. Aduu keessa guca baadhattee deemta taanaan waan adda biraaf deemta jechuudha. Fayyaa miti. Ilaalcha keenya kanan ikkuu akka dhaloonni na dubbii kana nama xiqqoo isheen hubadhe kanarraan ikkoo guca wayii tokko qabsiisuu barbaadaman. Dukkanni maqaa jiruuf dhiphinni bakka jirutti waan bal'inaa waan ifaa yaanna malee bakka ifi jirutti mamaantu nu rakkise. Etuu dubbiin mijaa'e, etuu mirgi, etuu haqi, etuu dhugaan jiraate maa dhiphanna kanaafan siin jedhe maqaa dukkanni jiru sana keessatti amma gaa dukkana kana keessatti attamittan guca xiqqoo tokko mukukkula ta'aasa jedhutti yaaddatu dhaloonni isa kanan gorsan gorsi koo waan lafa kaa'uuf. Attamitti isa jedhu abbaatu murteessee bakka jiru ilaallatee bowwaa jiru qoraattii jiru gobaa jiru ilaalee suutatti waan godhata. Kanaafan siin jedha. Yeroo baay'ee miiraan maqaa deemnuu fi abboo biyyattiin kun kana maaloodha. Ookii attan goona gaachi keessa dirra'u. Maal goonee guca taanaadha. Yoo guci kun baay'ate immoo dubbichi dukkanni kun nurraa salphachaa deema moo miti. Egaa kanaafan siin jedha. Wanta dubbii biyyichaa na gaafatte kanaaf akka kanatti ilaalin siin jedha. Nama ammachi jiraate ani itti murteessu judgmentaalii miti. Environmentii keessa jiru sanatti pirinsipiliidhaan yoo carraaquu yaale. Garuu tootaalii environmentii kanatu na dirqisiise jedhee namni ofittummaadhaan doofummaadhaan waa godha taanaan rakkina abbaa sanaati. Abbaatu murteeffataan. Maal jechuudha? You can only become the master of your life by living it. Masterii gochuu kan dandeessu ittiin jiraatteeti. Oromummaa. Maqaa miti.
wayyaa Oromoo uffachuu qofaa miti, afaan Oromoo dubbachuu miti. Quuqama, dukkana jiru, muddama jiru, ciniinsii jiru sana, cabuu jiru sana, salphina jiru sana, ba'aa jiru sana, attamitti waama xiqqoo ishee saggoorraa waa godha ba'aa kana salphisa. Dubbiin sammuu keessatti jalqabdiin keessa kee keessatti falatta. Keessa kee keessatti mala malatta. Isa suuta jettee qaroomina an hojiirra oolchatta. Amma isa kana waan ani deemuufan dubbii isa keessa ofii sirriitti. Kanaafan keessa keenyaan siin jedha. Innan duraan dursee akkas waan dura qabna siin jedhu isa Oromummaa sana, isa vaalii Oromoo sana, safuu Oromoo sana, qaanii salphina isa jedhu sana, bakka qaanii deemuu dhiisuu, bakka salphinaa, karaa jal'inaarra deemuu dhiisuu. Kanaafan siin jedha. Oromoon biyya sana keessatti rakkinni tokko waan an argu ilaalcha kooti kun yoon dogoggore dhiifama. Yoo feetes dhiisuu dandeessas ilaalcha waan ta'eef. Dhiifama maal sitti fakkaate? Oromoon yeroo baay'ee wal-waalummaa baay'iseera. Hin kajeela takka as jedhaa takka isa kana kajeelaa kutanneerra muranneerra kana ultimate goaliin keenya kan jedhu consensusii uummatu at least the majority view. Consensus jechuun murachuu, kutachuu, dibaaba. Achi kajeelaa takka bitaas, takka mirgaas, takka sasanas jechaa moo ati dhugaadhumatti nama pirinsipiliiti isa jedhu dibaabaatu murteeffata. Maal jechuudha? Sirba tokko jira miti yaa xawwalwaalee nama moo bineensa waan kee wallaale inni jedhu gara isaa wallaalee jedha. Jidduu kanaanuu akkamatti na gungumsiisa sirbi kun na barbaadeen dhabe Facebook irratti illee naa ergaa. Ani immoo maa inni dubbiin xoolu kutateenuma bakka kana isa jedhu konsensasii uummachuu the majority view. Artikilii tokko barreesseen turan Oromoon in unison waa at least inni elite jedhamu kun kiriimiin Oromoo kun konsensasii uummatee that's it. What we want is A or B. Isa jedhu as jechaas isa sanas kajeelaas standingii dhabuun kun waanidha takka hariiroo uummannee achuma keessatti waa gogondolchannaa takka akkama gooneetii waa kakka beebsinee achi keessatti godhannaa. Ani gaa kuni ilaalcha clarity of thought qulqullummaa qabaachuu. What is that system is based on? Maalirratti hundaa'e? Dhugaa moo haqa moo ulfina dhala namaa? Yoo kanan taane sirna akkasii keessatti attamittan hariiroodhaan jiraadha isa jedhu Oromoon murteeffachuu. Yoo haqi jira, potentiaalii jira, yookiin indaanqorraa aannan fa'aa eeggata ta'e immoo akkuma dur dubbadhe doofummaadha kunanaaf. Namni indaanqoo ilmadheetan aannan mucaa koo baasa jedhu ammas irra deebi'een dubbadha. Oromoon akkas jedhu siyaasatti jijjiiran afaan siyaasaa afaan Oromoonan dubbadha. Afaan Oromoo afaan Oromiffaan etuun ta'in afaan Oromoonan dubbadha. Afaan Oromoo fi Oromiffi tokko miti. Oromiffi jechumatti an akkas jettee ibsitu. Afaan Oromoo akaakayyuun kiyya tokko afaan Oobdiyoo naan jedhee dur. Oromiffa kana. Oromiffa kanaan afaan Oobdiyoo natti hin dubbatini naan jedha akaakayyuun waggaa. Afaan Oromoon siin jedhu hubannoo koon sitti mana hubannoo dabraa miti isa kitaabarraa dubbise miti. Afaan Oromoo wisdomii Oromoo of keessaa qaba. Oromiffi is a language like any other language. Jecha. Wisdomiin Oromoo garuu afaan Oromoof amma yeroo qarxii jedhu, yeroo maasii jedhu, waa aramachuu jedhu, waa soqachuu jedhu afaan Oromooti kun. Oromiffa miti.
Afaan Oromiffaa language akka French akkuma adda addaati. Afaan Oromoo wisdomii Oromootiin dubbachuu ibsuu danda'u jechuudha. Kanaaf biyya sana keessatti assessmentii hubannoo ni qabnu. Beekumsa miti. Waa beekuu fi gara tokkotti kaayyoo tokkotti yaa cinnu asachin xawal waalo asachin jejjennu inni kun miidheeraa kan jedhudha akkasitti haa fudhannuuti gara gaaffiisa dhumaa sanatti naa deebi. Waggaa shananarraa waan isin dhiyeessitan atis ogeeyyiin Oromoo beektoonni Oromoo baay'een dhiyeessan suni har'a maalirra jira maaltu hojiirra oolee akkamitti ilaalta waggaa shan booddee? Ani gaa nama meeqatu dhaga'ee nama meeqatu keessa isaa of sakatta'e abbaatu beeka garuu namni tokko bilbilee dhaaba ta'uu dhuunfaadhaan gurbaan ana dubbiiti jettee kana keessa waatu jira. Mee dubbisaa bal'isi qisirii gadi baasi jedhan jiru si qofaadha amma kun waggaa shan booddee kan gadi baasee dubbatu. Ilaa hawaasi tokko nama gosa lama bakka gaarii kaawwachuu qaba. Jannasaaf beekaasaa. Beekaa yeroon siin jedhu immoo mana barumsaa dhaqee amma Dr. Dibaabaa Profeesar Dibaabaa isa biyya Ingiliziitti barate jechuu miti. Nama afaan Oromoo haasa'u. Oromiffa miti. Afaan Oromoo haasa'u. Eelaa Oromoo, hadhaa Oromoo, quuqama Oromoo, madaa Oromoo, rakkina Oromoo, hudhaa Oromoo, takaallaa Oromoo, gaadii Oromoo. Nama kana dubbisaa keessa waraanee ilaallatu. Bakka kaawwachuu qaba. Maaliif dhaloota gufuurraa, manca'inarraa, bowwaarraa eeggata. Mukukkula ta'aaf, guca ta'aaf. Janni isaa immoo isa salphisuu dhufu, isa saamuu dhufu kana onnee isaatiin irraa eeggata. Amma gaa namoonni gosi lamaan kun yoo bakka hin qaban ta'ee waan rabbii ta'a hawaasi tokko. Maaliif qaroosaa kana hin dhaggeeffatu. Namni kun maal jedhe irratti mari'ata. Dubbii isaa kana sirriitti bulleeffatee daakkatee tumee qulleeffatee keessaa sanyii isaa baasee facaafata. Baay'ifata. Dilbii ta'aaf, quufa fidaaf, badhaadhina fidaaf, guddina fidaaf, ulfina fidaaf, kabaja fidaaf. Argi maaliif ilaalcharraa ka'a maqaa ta'eef dura keessa kee keessatti hubannoo gaariidhaaniti waa dizaayinii godhatta. Waan an hojjechaa jiru jira gaafa gadi ba'u hin ba'a. Waan ittiin ibsu theoretical waan mataa kooti. Maaliif waan isaa kana yaada isaa kana gaafa sanyii gaarii gaafa facaafatu sanyii gaarii gaafa baay'atuu fi gombisaa baay'ee guutaaf dilbii ta'aaf quufa fidaaf amma tokko waan tokkoon sitti hima dhaloota iyyuma yaada poverty of thinking, correct thinking. Wrong thinking will lead you to disaster, to harm, to your demise. Tole. Namni elektirikiidhaan diilloo hojjetatee jiraatu. Etuu beektu harka keetiin dhattee elektirikiidhaan nama diilloo jaarrate sana qabdee isarra ijjedhee tan dhaqee mana namaa waa saama jechuu yookiin waa godha jechuun asii rakkina qaba jechuudha. Dubbii isaa ilaalee hattuun illee ilaallattee deemti bar sirriitti qorattee inni karaa dhugaarra deemu immoo dhugaasaa kana sirriitti qulqulleeffatee qulqullummaa yaadaan keessa isaati yoo qixaa'ee dubbii isaa bakkaan gaachuu danda'a. Xawalwaalummaan kun eessaa dhufe isa jedhu yeroo baay'ee irra deddeebinee mari'achuun nu barbaachisa.
hedduu ulfaadhuu horii bulii deebanii yeroo keenyatu nu jalaa deeme sa'aatii 2 ol marii goonee dhugumatti marii baay'ee bareedaa fi barsiisoo egaa nan abdadhaa miidiyaaleen keenya adda addaa ogeeyyii keenya akkasii fuudhanii akka waan sabaa kanaa fi waan addaa waan bareedaa waan saba kanaaf ijoollee dhaloota qaru akka hojjetan abdachaati. Waan kabajaa waamicha keenya kabajee dhiyaatte fi horii bulii deebanii fayyaa ta'ii galatoomii egaa galanni kee bilisummaa haa ta'u jenna. Asumaan nuti xumurraa yeroo biraas walitti deebina fayyaa ta'e. Galatan barbaachisu hojii kooti waan dhalootaa hojjechuun dhalootaaf ulfaadhotis. Maafin addaanee bullukoon kuni hindaaruu fan abdadde maalla yaaddessa ayyandoon suni odaa karra koodura eenyutu dhufeetti dhibaafata hortee ganamaa male eenyutu cabbiisitti caamsata odaa kuni abbaa qabdi beekacha odaan kuni milkiin kuni jibuun kuni duudhaan kuni si jaalatti hayyuun asaasa dhugaa jallattee sororsa gumee fi gumaani baasa harka dhiige qulqulleessa odaan mallattoo biyyaati ibsituu oromummaati jirma tokko damee sagaleeti kanaanistuu ilmaan oromooti. Obsake Ituma difta walala koton simura Ya tolake Oda Jarra tokko bugodantu si jala bula Bare odangi Nyaso Kunu gombo bela misaf gadisata Ilmana